Garaa koo gubate. Garaa koo gubate ija koo dadhabe jechoota barbaadee wanta ibsuun dhabe. Ijaan isin laalaa gurraanis dhagahaa waa'ee keessan kana ilaalee dubbisaa gocha suukaneessa wallaahi hundisaa. Ijaan isin argaa garaa rafuu dide isintu nuuf dhiigaa foon nurraa ciccite anarralleen jiru kasinirraa cite. Isintuun dandeenye rakkina lammii keessanii yoo sabni rakkate hin laaltan teessanii dhibee sabaa hunda wajjin dhukkubsataa madaa isaanii mara wajjin kulkulfataa. Osoo sitti hin tolin jireenya kee dhuunfaa lammii keetiif dhaabbatta waan qabdurraa fuutee walitti guduunfaa. Maarree sintu nurraa nafne nu akkamitti hafna maaltu nutti tolee deebineetiin rafna. Qabaannus waliin dhabnus wajjin dhabna hanga dandeenyetti isiniif falmanna. Madaan keessan tokko nu hunda dhukkuba dubbiin dubbii haqaati dubbiin dubbii lammiiti dubbiin dubbii dhugaati kanaaf bugugguba waa'een keessan nu ta'ee dhukkuba. Garuu furmaata dadhabuu keennatti gaddinee imimmaan lolaasnaa jaamsin arginee. Nyaataa dhugdoo dhabdan akka deegaatitti peestaaliin sin maran akka meeshaatitti alammiiko. Garaan nan danda'u waa'ee keessan kaasee qaamni kee ciccitee bifa biraa baasee ani maal sii godha imimmaan lolaasee inshaallah wal garra gaaf rabbi si baase. Jiruun biyya ormaa isiinuu gabrummaa namarraa mulqama bar mirgi namummaa biyya ilmi namaa mirga saree hin qabne jiruu biyya ormaa malee hin agarre. Dhala ilma namaa akkana dararuun mee amantaa kami ka eeyyamu garuu adda baasaa himaa mee namuu haa baru nama tahuu keessan of beektanii garuu anatti hin fakkaanne waan beektan hin se'u. Osoo nama tahuu keessan of beektanii darartii ilma namaa hin laaltan teessanii. Amshir lammii koo kana tahe jettee ofitti hin gaddini akkanatti hin haftu ni dhufti bal'inni qormaata jiruuti ni darba rakkinni warra kana godheef ni dhufa salphinni. Ol jedhin gaddini mataa gad qabattee inshaallah hin dabarta tahadha rakkatte du'aayi godhiif obboleessa kee darbeef. Namarra waan eegin barrabbis si baasa isatu ajjeesa yoo barbaade kaasaa inshaallah hin danda'a borachii si baasa. Biyyi nuti qabnu silaa mariin qabdu kamaraate malee ka dhugaa ajjeesee dharaan nyaatu malee dantaa lammii dhiisee ka ofiif yaadu malee. Maarree kun mariidhaa maraataadha malee. Isa aangoo qabuun garaasaatti yaadu marii teessoof jedhee halkan guyyaa aadu isa hirrifanne lammii alagaa nyaatu. Maarree kun mariidhaa dhugumaan maraataa osoo oolteen bulen sittaa godhan haada. Jedhibee lammii ilaalteen argine ati marii miti irraa si darbine gurri iyya lammii kan keessin dhageenye rakkoo gurraa miti situu of hin beekne. Isa lammii nyaatu dawwee dhugaa kaaduun wanta jedhuun qabu an jecha fixadhe dhugaa lammii kiyyaa rabbitti himadhe.